Miila saniin jaarsi farshoo kun asirra nama Rabbii sujuude nabi dhaabbadha yoggaa jiru, Rabbiin duraanis akkanumaan dhiise malee wayi tumsuu dadhabeeti. Lagaan qarree takkaan nu jidduu jira. Hooluu wayiitiin arge jee, walli helikoophteruma qubatetti fakkaate garaafi san beeka inni beeka jaarsi. Hooluu wahiitiin arge jee, wallee gofla malaayika arge. Wallaahi silaa hammas irrachi dhiyaate lakhtaxafatuhul malaaykatu, malaayikaan isa cirti cuduwan cuduwan, humna humnatti jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ni fashalee guyyaa san. Fashalee uf duba deebi'e. Dhaaddannaa isaa san bishaantu jala yaa'e. Hin gorfamu laakiin. Mee maal jette? Lakki wa haa'ulaa'i qajeelloon laali. Mee laali, mee laali, laali mee. Hayyee wa howlan. Oo ni dogoggoree lakki kun. Haa'ulaa'i mi. Howlan jechuun. Ni lakki haxaa haxaa katabbii sun. Kee kun haarawaa agartee. Mee naaf fidi oggu takka. Fidi mee. Gosa gosa kitaabni gariin xaabii isaatu abshir babaa. Akkasii dhugaa keeti waa hawlaayii jee. Waa hawlan numa jiineeti. Abshir abshir. Ati gaafa. Malaikaa ijaan agarre jechuudha waa haulaa ajniyatan ummata. Laki laki. Hin deemu akka tokkotti illee hin deemu. Itti mokorin. Ammoo dubbatuu keetiif galatoom. Kiyya kun akkana je'aa jechuu kee kanaaf si galatoomfadha. Maaliif ustee kutuun booda hunoo akka amma jette kana si godha. Wahaa ulaa'i ajnihaa jechuun ati amma silaa xiqqoo bareechuu feete dhiisi kitaaba akkasii. Eh? Amma ati laan meeshaa tante irraa yaasi. Dhagee eenyu maqaan kee baabaa? Muhammad Arifoo meeshaa tee irraa yaafadhu kiisha kayadhu, amma tanuma asii tana meeshaa tanuma asii qeebaltee tee gizee fete itti deebifatta. Gosh baga gaafatte bada leencaati wallahi. Haadhihi suuraa musagharaa jiddan. Anuu tokko afaan itti walaa manatti firaa deebise, atis ilaaltetu ummata fakkaata umaa deeme. Haadhihi suuraa musagharaa tuni amma fakkii xiqqoo jiddan akkaan xiqqooti. Limaa kaana yatalaqqaahu rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam, waan nabiin keenya qunnamaa turerraa, wal muslimuuna, muslimtoonnillee waan qunnamaa turan, min azzulmi, miidharraa, wal khasfi, ir'isiinsa xiqqeessuu salphisurraa, wal jowri, jallina daba isaanirra dalagamerraa. Kuni suuraa xiqqoo takka, fakkii xiqqoo takka fuune jee hin finne jee bar. Hin finne jee an bakkuma xiqqoo takka hin fuune. Jee bar. Alaa eeydii xughaatil mushrikiina, harka jallattoota mushrikaa, harka isaanirratti waan nabii fi sahaabaan qunnamaa turanirraa tuni suuraa xiqqoodha. Fakkii xiqqoo takka. Alladhiina isaannan kaanuu yaz'umuuna afaanin ja'an annahum ahlullaahi wa sukkaanu haramihi. Nuti warra Rabbiiti, warra mana Rabbii jala taa'u warra ufiin ju'urra, amma warri sun silaa zulmii wayirraa eegamti, miidhaa warraa eegamti, eega mana Rabbii jala teesse, eega warra Rabbii taate, warra nuti warra Rabbiiti ufiin ju'u. Wa sukkaanu haramihi, warra harama Rabbii qubatu, harama Rabbii jala qubatu, saakina warra ufiin ju'urraa azaabaa fi zulmii fi miidhaan nabii fi sahaabarra deemaa turte fakkii xiqqoo takka ta asitti finnee je hin finne hin dhuumne jechuun masii galee. Wakaana min muqtadayaati haadhihi zuruufi almuta'azzima, amma gaa rakkoon jabaatte, wakaana ni ta'e, min muqtadayaati haadhihi zuruuf, waan yeroon tun murteessitu laal ni gartaa miyam, waan yeroon tun barbaaddurraayi, almuta'azzima, yeroon jabduun tun, yeroon amriin siidhaa jabaatte tun waan isiin barbaaddurraayi, an yakhtaara rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallama mawqifan haadhiman. Egaa amma akki sabriinis dheeratte, sabriin hanga sabbaran qabdi, yeroon hammaachaa halkanii guyyaa deemti, falli waan kanaaf godhan yoo jiraate je'ee nabilleen sallallahu alaihi wasallam yaaduudhaaf dirqamuu isa dirqamsiise wanni kun duba. Maal falli dhiiroo, sahaabaan kun na jala dhume, ulee fixe jara kana, maali falli waan jiru duba gartee. Wakaana min muqtadayaati haadhihi dhuruuf ilaal. Waan yeroon tun barbaaddurraa yeroon al-muta'azzimaa jedhaniin yeroon jabduun tun an yakhtaara Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam nabiin filachuun mawqifan ejjannoo takka haaziman murattuu tataate ejjannoo jabduu taate yunqizu bihi almuslimiina ka muslimtoota ittiin furu mimmaa dahamahum min albalaa'i waan isaan mudate kanarraa balaa isaan mudatte tanarraa mu'mintoota karaa ittiin baasu barbaaduun waan yeroon barbaachisu ta'e amma nabii keenya irra sallallahu alaihi wasallam. Amma sii galee wayukhaffifa amma wayukhaffifu waan laaffisu waxatahu jabeenya yeroo tanaa jabeenya waan isaan mudate kanaa biqadri almustaxaa'i hamma danda'ametti jechuu duuba. Fala tokko katti sahaabaan warri azzabamaa jiru kun rakkoo tana jalaa bahan yoo irraa xiqqo ir'ifamtu xiqqumallee irraa ir'ifamtu wanni kun. Nabiin tarkaanfii takka takka fudhachuun nabii keenya irra dirqama taate. Li'annahu nabi alayhi salaatu wassalaam barsiisaa ummataati. Ummata gaafa san isa wajji jiru odoo hin ta'in ummata ilaa qiyaamaan dhaabbattu dhufuu taa'u hunda har'a waa kaayuttiif jira nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni rakkoon isa mudate tokko sababaa fala tokko godhachuun fala waan san jalaa itti bahu asbaaba shari'aan karaa namaa goote asbaab shar'iyya fala godhuun fala kaayuun rakkoodhaaf. Kanoo kanaami rakkoo takkaaf fala kaayuun warri isa boodan dhufulleen akka itti hidhatuuf Nabi alayhi salaatu wassalaam fala kaa'uuf rakkate. Waqad ittakhadha Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam khuxwatayni tarkaanfii lama godhate Nabi sallallahu alayhi wasallam. Tarkaanfii lama hakiimatayni bareedduya. Ta hikmaan guutamte jechuu jarjaraami. Ta bilchalaan guutamte tarkaanfii lama. Kaana awwaluhumaa kaana lahumaa atharuhumaa laal. Tarkaanfiin san lamaan ta faana qabdu jechuudha. Waan fowdaa, waan diigaminsaatiimi. Tarkaanfii bakka qabdu ta bu'aas qabdu. Fi taysiiri fi tasyiiri da'wa da'waa deemsisuu keessatti wa tahqiiqil hadafi kaayoo ergameef san dhugaa godhuu keessatti tarkaanfiin lamaan nabiin fudhate sun sallallahu alaihi wasallam ta firii qabdu ta bu'aa qabdu yaa. Maali tarkaanfiin lamaan? Wahumaa ta duraa ikhtiyaaru daaril arqam binu abil arqam ilmakhzuumi markazan lidda'wa. Mana arqam binu abil arqam markaza da'waa taasisuu jiddugala da'waadhaa wa maqarran littarbiya bikka sahaabaa isaa itti leenjisu, sahaabaa isaa itti barsiisu daari Arqam kana godhate. Daari Arqam kana maaliif godhe? Maaltu as keessa jira bu'aan? Manni kun Makka irraa fagoo yeroo sanitti. Ganda Qureeshiin amma bakka amma manguddoon Qureeshii caayaa isiin harama jala wal gartu kanarraa manni kun fagoo yeroo san. Sahaabaa ganda fagoo tokkotti akka isatti dhufan, achitti akka barsiisu, achitti akka qaraasisu, achitti akka godhu godhe. Maaliif? Akka guyyuu ijaan argaa oolanii miidhaan irra gayaan oolle ija isaanii duraa maysuu jechuudha. Talamaanii amara almuslimiina bilhijrati ila alhabasha. Amantii teeysaniin dheeyfadhaa firraa baqadhaa gama habashaadhaa waan jedhu. Kana tarkaanfii lamaan tana nabiin fudhate sallallahu alaihi wasallam. Lachuu tarkaanfii bareedduu bu'allee buufte da'walleedhaaf maashaa Allah akkaataa bareedaa taate. Kaduraa daarul arqam kana yoo laalle kaanat haazihi daaru manni kun waa mana barakaati duuba. Daarul arqam mana barakaati beeka. Mana Islaamummaan har'a naa fi ati as teenyee qaraanu, dirree baanee qaraanu tun dhoysaan itti qaraamaa turte Daarul Arqam jechuun. Oduma fifiiganuu Hamzaan faanis bakka sanitti argan. Umar bin Khaxxaabis oduma fiigu itti dhufe gaaf tokko. Mana kanatti itti dhufe. Umar dhufee jedhaniin. Hamzaan guduruu Islaama yoggas. Umar dhufee hoggaa jedhan haa dhufuu dhiisi jeen. Yoo wahuma lamaan asii galaa jeeni bara Hamzaan. Mana kanatti dhufe Umar fiigaa dhufe achi islaama hin baastu akkuma fiigaa dhufe sanii. Amma Daarul Arqam kun kaanat haazihi daaru fi asli safaa, gaara safaa jala jirti. Safaan amma hoggaa bayna safaa wal marwaa deemnu kun fagoodha yeroo san duuba kaabarraa. Zamanni ajaa'ibaa bar. Amma gandi bar bakka tamtu tamirraa fagoo hin beektu bara tamtu tamirraa fagoo waan beekan hin qaban duuba. Ba'iida an a'yuni xugaati, laal, mana irraa qarqara gandaa jiru, ija warra jallataa sanirraa fagoodha, wa majaalisihim, teessoo isaanirrallee fagoodha, dachii mayxuudha baabaa kiyya. Bakka mayxuudha laallatu waan keetitti fala godhatuu jechuudha. Waan deemmattuun san falatti godhattuu baabaa kiyya. فاختارها رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبين بكا سن فلته، ليجتمع فيها بالمسلمين، أكا مسلم توتن أكتي والأرقوف سرا إكتتيا. أكما guyyuu arganii ummata kana miidhaan oolle ija isaanii duraa maysuu jedhan. فيتلو عليهم آيات الله، achirratti sahaabaa ayata irra qara'a. ويزكيهم، achitti qalbii isaanii qulqulleessee leenjisa. ويعلمهم الكتاب والحكمة، حديثا في قرآن برسيسا. وليؤدي المسلمون عبادتهم، أما اللي أكا مسلمتون إبادة في جيفتنيف، وأعمالهم، hujii fillee akka geggeeffataniif jara san duraa maqanii manuma Daarul Arqam. Nabiin ammoo dirruma bahee achi salaata, hin dhokanne inni ufi, laakiin jarri kun miskiinni kun miidhame achuma miliqanii akka salaataniif. ويتلو ما أنزل الله على رسوله، akka isaan ويتلقوا، akka isaan qunnamaniif simataniif، ما أنزل الله على رسوله، waan Rabbiin nabiyyi irratti buuse، وهم في أمن وسلام، nagayaan isaanii tasgabbii qabu akka nabirraa waa fudhataniif mana Daarul Arqam san fileef nabi صلى الله عليه وسلم. وليدخل، akka seenuuf، من يدخل، namni seenuu fedhe، في الإسلام، islaamummaa keessa namni seenuu fedhes akka achitti islaama'u. ولا يعلم به الطغاة، akka warri jallataan sun islaamummaa jara kanaa beekee dhiibbaa irratti hin goone, namni islaamawis xarafuma sanitti akka islaama'u. من أصحاب السطوة، warra qabiinsi isaanii jabaadha، والنقمة، warra adabbiin isaanii jabduudha, warra humna malee hin beekne, warra haasawatti hin amanne, warra nagayatti hin amanne, warra humnatti amanu, olaantummaa ufiitti fayyadatanii ummata miidhan, warra san jalaa namni islaama akka dhokatuuf, isaanii salaatullee akka hin garreef, isaanii qara'ullee akka hin garreef. بدأ الدين غريبا وسيعود غريبا. غريبا sun akkanatatti eegale suntu. Ummanni kun hundi dhaloota biyyaati beek. Dhaloota biyyaa birallee dabree nabi صلى الله عليه وسلم yoo gosummaan ka gosti darajaa qabaattu taate, irra caaltuu gosa Qureeshii keessaa, ibidda irra caalaa keessaa nabi warra Banii Haashim. Arabni hundi katti walii gale. Galwa kalaame warra biyyaati. Warra galmee isaanii nagayaati. Yakka tokko hin qaban, qulqulli galmeen jara kanaa. Laakiin zaalimni hogga zulmii barbaade. Yaa abbaa, hunoo akka ati agarte kanaa mudata duuba. Irra dalagan waan barbaachisu. Maaltu argame duuba? ومما لم يكن يشك فيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، wani shakkii hin qabne bir'uun takka illeen keessa hin jirre, nabiin keenya صلى الله عليه وسلم لو اجتمع بالمسلمين علنا، osoo dirreetti ummata sahabaa san wali qabee wajji wal qunnamee dirreetti barsiisu seene، لحاول المشركون، mushriktoonni silaa tattaaffii godhan، بكل ما عندهم من القسوة، jabeenya isaan bira jiru hunda fayyadatanii، والغلظة، gara jabeenya ufi fayyadatanii، أن يحولوا بينه، jidduu nabiiti fi وبين ما يريد، jidduu waan nabiin fedhuusan dahoo ta'an. Shakkii takka malee kun waan shakkii hin qabne. Dirreettiin qaraayisa yoo je'am, dirreettiin barsiisa yoo jee, ummanni mata jabeessisuun waan shakkiin keessa hin jirredha. أن يحولوا بينه وبين ما يريد، jidduu nabiiti fi waan nabiin fedhu jidduu، من تزكية نفوسهم، qalbii isaanii qulqulleessuu, qalbii isaanii xaaharsuu, qulqullina gartee sodaa rabbii, qulqullina iimaanaa. Wa min ta'liimihim, barsiisinsa inni silaa nin barsiisa je'e san, fi isa jidduu dahoo ta'uun isaanii shakkii malee. Alkitaaba wal hikma. Wa rubbamaa afdaa dhaalika ilaa musaadamati alfariiqeyn. Inumaa'uu deemee booda jarri lamaan, gareen lamaan akka walitti buutu uuma jechuudha. Sun gaa nabii fi sahaaballeef faayidaa hin qabu duuba. Dubbiin kun deemee booda akka gareen lamaan walitti buutu uumatu. Namni gaa hogga namni zaahira kana ka'ee si reebe, bakka takkatti namni hedduun bakka takka jiru taa'ee ilaalullee nama dhiba. Sanii wani nabiin dhoyseef lubbumaaf jara san kararraa maysee miliqa lafatti barsiisaa ture. Bal qad waqa'a dhaalika fi'lan, kuni hujilleen argamee jiraawu. Faqad dhakara Ibnu Ishaaq anna ashaaba Rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam, kunoo Ibnu Ishaaq dubbatee jira, sahaaban nabii kaanuu yajtami'uuna fi shi'aabi, khaarra Makkaa, khaarra gaara Makkaa, gaara axxariiqu bayna aljabalayni janiini. Shi'aab kun gaara lamaa jidduu lafa banaa jirtu saniin shi'aab janiin.